Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu isinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. Filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenyarratti argamudha. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii profaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasaa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaashanii kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa. Harka fuune daawwattoota Oromiyaa Media Network Oduu ija guyyaa kanaaf qabanne isinitti himna. Oduu keessinitti himan Yaasin Hasanii turtiin keessan hangadumaan faana haa ta'u. Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Irvin Masingaa fi xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammad maallaqaaf jecha namoota nagaa Itoophiyaa keessatti butuun dhaabbachuu qabaa jedhan. Ambaasaaddar Irvin Masingaan Oromiyaa fi Amaara keessatti nama butuun walitti bu'iinsi yakkamtootatti humna akka horuu fi olaantummaa seeraa akka laafu taasisee jira jedhan. Xiinxalaan siyaasaa fi qondaalli kaafaa'o Jawaar Mohaammad maallaqaaf jecha nama butuun naannoo waraanni itti adeemsifamaa jiru qofatti osoo hin taane naannoo waraanni hin jirre keessatti babal'atee daldala bu'aa guddaa argamsiisu ta'aa dhufee jira jechuun qaamoleen dhimmi ilaalu hundi dhimma kana irratti qabsaa'uun dhaabsisuu qabu jedhe. Hayyuun seenaa Piroofeesar Isqeel Gabbisaa turtii as dura OMN waliin taasisaniin hidhannoon hawaasa keessatti baay'achuun seer-dhabdummaa biyyattii keessatti baay'isaa jedhe. Oduu kennetti aanu ministeerri fayyaa Itoophiyaa fi Instituutiin hawaasa Itoophiyaa weerara dhibee busaa mudatee jiru ittisuuf waajjiraalee fayyaa fi qoodaa fudhattoota biiroo waliin hojjechaa jiraachuu ibse. Tatamsa ina dhibee kanaa ittisuuf hubannoo uumuu dabalatee dhiyeessiiwwan ittisaa fi yaala dhibee kanaaf barbaachisan irratti hojjetamuun barbaachisaa ta'uu ibseera. Hojiiwwan ittisaa fi to'achuu irratti qindoominaa fi walta'iinsa hooggantoota olaanoo ogeeyyii fayyaa naannolee hunda irra jiranii barbaachisaa ta'uus dhaama. Dhibeen busaa akka haarawatti bifa weeraraan eegale lubbuu lammiilee hedduu gaaga'utti kan jiru yoo ta'u rakkoon nageenya Oromiyaa keessa jiru dhibeen kun akka babal'atuu fi hin to'atamne sababa jedhame. Lammiileen Itoophiyaa biyya Suudaan magaalaa Amaamaat keessa jiraatan 2000 loltoota biyyaalessa Suudaaniin hidhamuu himan. Biyya Suudaan keessatti lammiileen Itoophiyaa waraqaa hayyamaa jireenyaa yookiin qaamaa osoo qaban mana hidhaatti guuramaa jiraachuun himan. Dhalataan Oromoo loltoota Jeneraal Abdul Fattaa Al-Burhaaniin magaalaa Amaamaat keessatti qabamee hidhame yaada OMNiif kenneen namoota 2000 bakka tokkotti hidhamee jira jedhe. Badii tokko malee hidhamanii dararamaa jiraachuu himanii sagaleen keenya dhaabbilee mirga namoomaaf falmame. Biraan nuuf gahaa jedhanii jiru. Godina Arsii aanaa Muunessaa keessatti waraanni mootummaa jiraattota nagayaa hidhaa jira jedhame. Aanicha gandoota garaagaraa keessatti waraanni mootummaa hawaasa nagayaa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jechuun mana hidhaatti darbanii dararaa jiraachuu maddeen OMNitti himan. Namoota nagahaa yeroo hojii qonnaatiin midhaan yookiin ammoo midhaan facaasaniin dalagaa qonnaa irraa gaaga'aa jiru jedhame. Gochaa fi hojii keenya malee tarkaanfiin seer malee irra deddeebiin irratti fudhatame jireenya keenya irratti gaaga'ama geessisaa jira jedhan jiraattonni aanaa Muunessaa. Oduu kenna Ijoo xumuraatiin godina Wallagga lixaa aanaa Gullisoo ganda Teegii Gaalawoo jedhamutti humnoonni mootummaa uummata dararaa jiru jedha maddeen OMN. Godina kanatti waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jechuun uummata dararu kan jedhan maddeen tibba kana nama mallasee qaabataa ajjeesuu himan. Adoolessa 7/2024 halkan mana jireenyaa isaatii qabuun naannoo mana isaa irraa erga fageessanii booda magaalaa Callee Ayikaatti geessuun guyyaa tokko booda jechuun kaleessa Adoolessa 8/2024 ganama ajjeesanii gatuu maddeen himaniiru. Obbo Mallaseen qonnaan bulaa fi abbaa ijoollee lamaati. Dararaan ajjechaan qabeenya saamuu fi gubuun aanicha gandoota adda addaa keessatti bifa wal fakkaataan jiraachuus ibsanii jiru. Tolee kaa daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo Oduu ija guyyaa kanaaf qabannee kanneen turanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii hafan itti fufuu gama kiyyaan nagaatti.